Dhageetta yaani icciituu sitti waan hin dubbattaare? Hin dubbadhu. Wallahi. Hin dubbadhu. Hin dubbattu? Eewa. Yaa akii jiruu biyya kanaa kun yoo xiqqaate waggaa meeqa keessa jirra? Anfaa yoo xiqqaate waggaa gara 15 tiif deemaa jira beekta? Ati dhiyoo dhufte illee. Yaa akii waggaa kana hunda kana keessa jijjiirama takka illee hin garre. Amma anii fati mari'annee hallii itti goonu. Akkam goona? Akkam goona? Anillee duraa yaa akii garumatti asii bahuun dhabeera beekta. Akkuma kiyya rakkatu jirtatis. Asumarraa masrii goona. Anaafati. Walii gala. Masri sirra ariba deemna mamu xayyaara. Deemna anatu nu godhaa sin jedhe maaluma maaluma sin hafes. Yemen. Feeta moo feeta? Hin fedha. Eh? Eh, Hin feetan? eh, Kanaas anaaf si jidduu hin bahini. eh, Hmm? eh. Maal jennee hojii deemna manaafati. Nama biraa jiru anaaf si malee ka deemu. Nama biraa irraa maal gootu maratte? Nama biraa osoo argame iyyuu qaban inni namatti hin dubbatin kan mucaa ofirraa dhiisiti. Eh. Waan duuba wali qabatta haga duraa 2000 qopheeffadha anis qopheeffadha. Gaaf torba jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa keessanii? Har'a ammoo akkuma suuraa fi mata duree irratti agartan Hajjii yookaan Shaashii YouTube eessa badeettanii kan barbaadaa turtan isiniif qabadhee dhufee jira. Piraankii irra dalagee, piraankiin sunis nama hundarratti dhiyeenya kana dalagee abdataa wal lollee walitti nu araarsaa kan jedhu yaada nama hundaa biroo fi nama hundarratti hojjechuu jira. Egaa hojjedhe garuu piraankiin tun turtee jirti, har'a qabadhee isinii dhufe. Egaa piraankii tana guyyaa 2 keessatti walitti akka na jalaa hin himneef manatti sababa adda addaa dhiyeessee yaamee hunda isaaniitti irratti hojjedhee nama hedduu hafee isiniif gadhiisaa na faana tura. Waan takka sitti haajameeti. Maali kana godha? Fardiif isin jenaa kana turtaa mee rabbi jee namni haajaa fardii si eegu silaa namni dhukkubsatee takka mana yaalaa geessanii illee akkuma suuta dhuftan. Yaa akii hojii irra ture yaa sama amma daan biraa. Akkamati? Nagaa. Fayyaa keeti? Alhamdulillah. Badde kaa kee. Maan jiraan jirtaati. Si yaadne yaa kee maali? Nu bira nama bira dhuftu mana keetiin nama yaaddu. Kalaas isin yaama gana hin dhufaasi. Hin dhufallee isin si yaamallee. Maal an yaani akka duraallee walii gad wannaa deemuu dhiisaa beekta hojii biisi na godhe. Hojii jirtami Ee hojii jira yaa kee sanuma badde akkamati? jirra. Nagaa alhamdulillah hojiis nin dhiisee beektee dhiyeenya kana aaratti jira. Maal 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 saarti? Yaa kee biizii illee ture hojii illee ulfaatee sanuma badde waan biraatiin. Aywa maal sana YouTube irrallee badde dhabama taate ijaan si dhagarru YouTube irratti si dhagarru. Akkam sila maal taatee YouTube dhiiste duraan uummata wanti gootee gad lakkista gisee kaani YouTube irraa duraan namni akka kee dalagu hin jiru. Dalagaan YouTube akkam si taate. Yuutuubii yaa kee hin jibbee beekta. Online warra baddee jiru online irratti hin argamta amma akka duraanii. Yaa kee ufuma jibbee sammuu kana uummata hin beeku. Jiruu biyya kanaallee jibbee akkuma tokko kalaasi. Umarraa dhiiftee YouTube akkiratti. Inoo dhiise ajaa'iba. Leesh. Yaa kii homa kana. Astaghfirullah alazim. Anuu of ajaa'ibu jira yoo. Online ma ol viidiyoo dalagu jibbe. Waan kana akkana godhee hin beeku. Si haa jibbisiisu jedhanii du'aa si godhan. Anuu hin beekin akkamati. Dhuguma wallahi YouTube kun nagaa wallahi nama jibbisiisa yoo waggaa dheeraa dalagan. Wallahi nama jibbisiisa illee. Kanaan saniifillee miti ati yaa kee akkanumaan yaa. Garuu sumaatu jibbee bade malee amma nuti yoo jibbee illee akka itti dhiifnu qabu. Garuu ati akkamitti akka dandeettee dhiifte hin beeku wallahi. Laan baa waan tokko bara waan dassiidha tokko irra waa hojjetta. Eh, wasa. Abadan yaani irrumayyuu seenuu dhiise ilaalu bara jira. Wallahi kee maaf inshallah rabbi irra si haa deebisu. Du'aa itti godhi itti deebi'i. Maaltu jira akka bira? Wallahi ajaa'iba. Naguma akkana hojii hanqisiiftee na fidde. Akka keetitti hin dhiifne malee nullee YouTube beektee lash godhee jira dhiyeenya kana. Abdataa tokkoon xiqqasho walitti wal dhabne saniif walitti nu araarsame yoo dandeette manguddummaa nu gidduu seeni. Maal oolata namni? Abboo dhiisi akkanumatti mucaan waa jana jana beekte. Jana jana irra wal lolle. Ambar duraa sin jedhe yaa laa ilaaha illallah. Ati kunoo Rakkoon dubartoota keennaa kunoo kana laal. Maal? Maal nan? An kana dura mucaan kun siin ta'uu siin jedhee siin beeka kana dura. Siin jedhee beekamu siin jedhee hin beeku. Ani qala taphaaf akka dhugaaf sirba dhugaa laata? Hai. Ijoolleen biyya kanatti dhalatte durriyyee siin jedhee an guyyaa meeqa si gorse. Guyyaa meeqa as si gorsee gorsa kee dhaga'uu diddee itti yaanii abadan isa malee jettee kun akkanatti kun amma akkasitti ammallee qilleensarra si gatuuf deema. Mee amma yaani Ati qilleensarra na gattu maa itti dhiifta ree yoo qilleensarra nu gatte sun ati as jirtu sitti himadhee jira waliin nu araarsita malee. Maa hin marattee walii araarta? Maa? Nama dhiira sirratti dubartii biraa jala jettu. Kama sirratti. Namni hunduu me jana janaa mii maali? Gurbaan kun bar osoo si fuudhee manaan sin baafannee bar manaan yaani sargii godhattanii mana osoo sin galfatanii sirra jiran jenuu eegale guyyaa mana si galfatee yaani wannaa taatan akkam si godhe. Kana quba qabdaa? Ee, quba Ka qaba. ammaan kana eegale yoo si fuudhe booda akkam si godhaa sin jedhe. Kunoo namni waan namni gorsu Namummaatti dhabe. qaree jidduu namaati namni namaan wal ajjeesee ogumaaf ta'etu walitti araarsanii miree naannoo kana gaafattaniiti maaliif akkana gootaa namni akka loluunii fi akka dhayxee loltuunii fi ati dhiiraa dhiisi lama walirraa faamtanii si warri dhiiraa saniif sitti ni jira. Lakki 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 amma kana wanni si araarsu illee hin jiru wanni isallee gorsu hin jiruuti. Hai. Inni of jajee mire of jajee tabiraa sirra fidaaraami. Amma osoo inni isin dursin ani dursuu qabda. Akkam godhu? Sin barbaadu jettan akkam godhamu. Maal sin barbaadu jaarree takka takkaa jirtu maqaan nu badee maal taateeti namni nama as jiru miti nama biyya alama irra jiru hundaatu nu hordofee aruusa nu eegu jira. Aruusa yoo isin eegan namni ati aruusa hojii godhachuu iddoo sirra xarra jedhe akkam godhu duuba. Dirqiidhaan miila dhungattee edaa na fuudhii jettan yoo Ilaa dirqiin na fuudhii laa dhageeffadhu kaa akkana waliin na araarsa jechuun kun maal? Inni dhufee erga badii balleesse inumaayyuu atuu arte isatu dhufee nu himatee waliin na araarsa jedhee inni himachuu qaba malee ati akkamitti ofii sirra inni sirra janajjane garagaltee isa waliin na araarsa jettee yaani kadhata arte jechuudha. Inni hin himannire inni usee miti yoo inni usee anis usuu hin qabu jedheeti gaa. Bar namni amma fakkeenyaaf nuti warra social media fayyadamu uummanni waliin nu quba qaban osoo akka nama kaayaate bar namni fuudhee gadhiisee heerumee hiikee heerumee hiiku jiraami garuu an danda'u akkas godhuu naannoo daawwattootuma kana namni nama hin qaanfatu. Akkamitti akkas Qaanfatuun godhu? Maal akkasitti yoo erga wal loltan illee wal lolleetti ol baatee illee dubbatta rakkoommaa soraachisa. Dhiirri Yoo jijjiiraa ol tanaan yoo jedhee sodaatte jechuudha. anatu si hima yaaki maala kaameraanii abdataa adda baay'ee nan jedhee anatu dubbata. Maal Daawwattoota. kana maa wayii daawwattoonni maal dirqiidhaan nama siin taane heerumsi jedhani. Amma waanuma amma isaan badiisa isaa ta'uun faaman kaayooti wal balleessaa kiyyuma isaanii ati dhiira jijjiiraa ol tanaan jedhan. Kiyyuma seenee akkuma na himatte kan ol baatee dubbattaa illee si bira jira isa balleessee ragaa sii baan illee maal fitan. Atu YouTube irraa fuudha dhabamte namni dabbar si dhabe YouTube irraa nutu si dhabne atu online irra hin jirtu. Si kabajii kana si geesse online deemaa jetta. Dura goosita. Bar mucaan akka an asitti quba hin qabu malee an dubartii meeqa olii argaa oolu mucaa. Yoo akkana kun Ijaanuu wanta biyya biraa jira jaras hin jechu jiraara. Biyya biraayii bakka an tana supermarket asitti hin iciitii nama hin dubbatin isatti illee hin nama tokkotti illee hin dubbatin ta'a. Hin dubbatin. Yaa akii mucaa arabaa ta'a ajaa'iba ta'a akka fakkaatu kan hara qabatee deeman supermarket keessa. Na arginaani si kan na arge yaani osoo inni arge beekta. Argee faana deemaa laala ture booda midhatee na arginaani daddafee bakka jirate. Yoo kasii galu. Ati ammoo rakkoon kan kee waan arsiin jedhu namarraa faamtu waan ofii kan keeti yaa'anii jette malee. Kanaafuu ati amma yeroodhaaf of dhaqqabii kun isin jedhan ammaa. Yaa Rabbii fi akkamitti mee hajjii baratu namni agarta namni kenna fi amma naannoo itti dhaladhetti ni beekta namni garaagarummaa qaba beekte dhiira sanarraa tana dhisee kana wajjin jaalala eegalee hin jiru hin taatu. Ani hedduu Mee amma sun hin jira. taatu nama si fedhii kan kee hin qabne ilmi dhiiraa bara yoo ati faana deemtee kadhatte akka ani xurii keessa akkasii lakkoon beekta. Kadhachuutti hin jiru bara ammallee kadhachuutti hin jiru. Kadhachuun kanuma waliin naarabsi jechuun ani naamtee himachuu maal? Kadhachuu mi? Ana maa jedhan mucoo tana yaani guyyaa akkana irra jala jante isin si aarteetti amma dhiifama godhiif jedhaa moo mee maaluma jedhaan mee? Dhiifama godhiif hin jettuun kaati akkanatti siimachuu jirtiiti ati akkamitti akkana gootettee itti gorsite. Siimachuun jirti sanuma qaba wanni isin na himattu maaloo jedhan si dura jala jala jechuun kiyya oola. Waliin araarsaa jettan jettuun kaati akkamitti akkana ta'ee eebiidha. Ati immoo gorsita malee. Kunummaa hundi yoo sirraa yoo jedhe kana. Achi booda ati nama naa qopheessite jira sajji. Nama naa qopheessite jira. Yaa akii biyyuma kana keessatti hin heerumin yaa akii dhiisii yoo. An bara duraanuu biyya kana keessatti heerumuu fedhan qabu eega takkaa jirtu wanni badde badde jeetu maali malee. Ammallee wanni badde hin jiru wanni baddee wayi wal fuutanii yoo aruuza godhatanii kanaadha. Ganaame yeroo tana of dhaqqabi dhageetta yaani icciitii hositti waan hin dubbatta. Hin dubbadhu. Wallaahi. Hin dubbadhu. Hin dubbattu? Eewa. Yaa akii jiruu biyya kanaa kun yoo xiqqaate waggaa meeqa keessa jira? Afaan yoo xiqqaate waggaa gara 15 tiif deemaa beekta. Ati dhiyoo dhufte illee. Yaa akii waggaa kana hunda kana keessa jijjiirama takka illee hin garre. Amma ani fati mari'annee hallii itti hagoon. Akkam goona? Akkam goona? Anillee duraa yaa akii garumatti asii bahuun dhabeera beekta. Akkuma kiyya rakkatu jirtatis. Asumarraa masrii goona. Anaafatti. Masri sirra Yaman irraa karaa Masri. Karaa ittiin deemnu anatu nu godhaa sin jedhe maaluma sin adeemu. Yaman irraa Masri bakkee karaa dhaqanii ni jira. Yaman irraa Masrii hin deemna. Akka itti dhaqanii jiraatu. Akka itti dhaqanii anan nu godhaa sin Eewa. jedhe. Feetamu feetu. Hin fedha. Ee. Hin feetan? Ee. Kalaas anaaf si jidduu hin bahini. Eh. Eh. Maal jennee hojii deemna manaaf ati nama biraa jiru anaaf si malee ka deemu. Nama biraa irraa maal gootu maratte? Nama biraa osoo argamiyyuu qaban inni. Dhiifni deemna osoo jiraatu. Abada osoo jiraatu nama hin dubbatin anumaaf situ hallii itti godhee karaa anatu yaani iddoo deemnu waa hunda anatu wannaa godha. Maallaqa xiqqoon qabadhaatis waan nu goone qabatta haga duraa 2000 qopheeffadha anis qopheeffadha gaaf 7 jira. Achii nama qabda nama mana kiraa nu fuudhee mana namaa irratti hin buunu. Jirtu ijoolleen. Mana namaatti hin buunu. Hin buunu ijoolleen ni jira. Mana nu kireessanii nu farrashanii namni nu eegu ni jira bisa manuma keenya nu nama daraaruu hin jirtu. Rakkatiin sin jedha sanii waa takka waan rakkatin jiru. Aliyya waa takka rakkoon qabu achi dhaqnaan immoo carraan biyya alaa deemu illee dhiyoo jira beek. Kanaadaa fi iddoo maarree kana hin deemta. Ispoonsara fa'aa qabaannaan anis fuudhuu danda'a. Ana Dhalaa qabaachuun oolta nama si godhu. Laa sanii akkana dura maal biyya irratti yoo ta'e mucaan isaa biyya tokko Liibiyaa irraan Jarman jiraa yoo beekta. Kana dura kootu naan jiraa ture an karuma deemuu ani xiqqoo birrii wayiillee naan qatte. Akkasii hafe malee kana dura silaa ka'ee ture. Sii galee amma sanillee ofirraa dhiiseetu waliin karaa masjida san deemna. Namatti hin dubbatin kan mucaa ofirraa dhiisiti. Walii galee. Tamam walii galee. Walii galee. Garuu jidduu kiyyaaf keetii baatee jennaan akkasitti si dhoowwatte. Amma jaartii ta'e dhiiftee deemta. Jaartiin jira. Amma ni dhiifta kalas. Dhiiftee murteessitee deemta. Yaa kee haa ta'anii maal jaartii wayii dugda baatee deemaa miti haa ta'anii. Kan lamaffaa qabdaa mi silaa takkitti gahattee wayii. Maaroo aadii wal bira deemanii wal waa boorsan rakkoon qabu ani achi deemee yoo. Masaaroo akka wal bira deemanii ta'aa mayyee. Aadi wal bira boorsin masaaroo. Ee wal haa boorsin. Ee walitti obsitu anamma yaani wal bira deemanii wal maguu malee faayidaan illee jiru beekta. Anamma achi deemee yoo carraan biyya biraa naa baate ijoollee daa'ima kee illee yoo rabbi nagaan isii wannaa godhe akkasi gargaaran ammas taa'ee harqullaa wayii waa takka walii godha harqullaan fuula ibsa. Ibsa. Kalaas an biyya kana keessa akkuma beektu waggaa kana hunda taa'ee anamma of hadhaa jira fi kanaafuu torbee kana keessa ilaallee murteessina. Tole ayyee. Eegale. Kanas meeshaa kiyya gurguree qopheessa. Haraa jala fida. Haraaja. Makiinaa. Gatii marakishaa walitti gurgura. Uummata sirraa bitu. Tamam. Ana fida. Akkasitti kalaas wannaa jedhaa nama bakka dalagaa illee eeyamsi godhee dhufe. Dhufee beekta. Tamam sila walitti nun araarsinetti furmaata biraatu fiddanii yaana kalaas. Yaa hakiika mucaa gowwaa sammuu hin qabne maal goota? Hee sammuu qabdu atillee. Ati bar gowwaadha. Waan isin jiru rakkoon kee kun waan isin jiru dhageettu. Kanaaf atama jidduu kiyyaa fi kee si gale. Tamam. Nagaan. Yalla ayyee nagaatti. Garuu na tokko hin himin. Inni mooyyee nagaan gali.